أبا قداتي ويا أبا قداد واتو جري روكان إسا كان مالو سرنا قدا كان قباتي كرات ديبساتي ورن ودرف أروتا ودرف موسى ريسان سلينجا بدنيرا ما كاسات جرا ماله هنجرو يورا رسبرات هنجرو يورا أرفان كالو برات هنجرو ورا دون دماتي قدام بديرا قدام غرا غبرات ديبيرا namni kana narra gadaada jedhee karaa dabaa fudhataa deemu bara kana itti gaafatamna amma namni guddaan kun professor Asmaroom kan inni irraa bare abbootii keenya warra qubee lakkoofne warra waa tokko hin beekne warra akkasumatti beekumsa uumamaa qabaniiti waan guddaa irraa fudhatee barreesse har'a addunyaatti sirni gadaadhaa sirna olaanaa akka ta'e sirna siyaasaa bulchiisaa akka ta'e sirna diimokiraasii akka ta'e barsiisaa jira. har'a garuu utuu professorota qabnu utuu abbootii siyaasaa namoota gurguddaa qabnu gadaan urkaa fuudhamee badeera gadaan horiidhaan gurgurameera ayye injiru sin gadaadha wayyaa fannee deemna ayye adeemnee waajjira abbaa fe'etti waltajjii abbaa fe'etti eebbisuu duwwaa ta'eera gadaan abbaan gadaa deemee waajjira abbaa gadaa waannoo bulchiisa adda addaa irratti madakarratti eebbisuu malee waans gadaa isaatii hojjetaa hin jiru manatti gallee taa'aa jirra. gadaalle waggaa saddeetin kennuudha dadhabaa jirra maaliif hunduntu utuu gadaan isaa waggaa 7 waggaa 10 sa'eefii barbaada maaliif wayitu jira kanaaf ishee kana harkaa baasaati ijoolleetti nu dabarsaa adaraa waaqa adaraa lafaa isiniin jedha galatooma ulfaadha. Adara kaayyoo adda bilisummaa Oromoo hin gatiina. Suma kana duwwaan isinitti madda kaayyootiin kaayyoon adda bilisummaa Oromoo saba isaa bilisoomsee jiraachisuu malee saba gabrooffachuu waan hin taaneef baay'een jaalladha namatti hin darbu namni akkatti hin darbine falmata kaayyoo isaa keessaa ishee kana baay'een jaalladha kanaaf hamma dhumaatti duuni naftu falmadhaa saba keessaniif falmaa sabni keessan akkuma namaa hojjetee nyaatu akkuma namaa deemee galu akkuma namaa bobba'ee galu mana isaa kee nagaana jiraatu sabni keessan hin hidhamin sabni keessan hin du'in garmalee isa kana duwwaa falmadhaa namatti garuu bu'ina isuma kanan isinitti himaa mirga fi falmachuun dhalootuma anamma danda'elleen falmu kana booddee adaraan isinitti kennadhaa jabaadhaa shamarran koo jabaadhaa baay'een isin jaalladhaa jiraadhaa fayyaa ta'a ilaa hinuma guddata namni ani gaafoo tokko nan dullooman seene addanan gaasin seene garuu immoo kan isin dhibu onneen namaan dulloomu beeka ani amma miidhaanumatu na miidhe malee hin dulloomu sanas itti miidhamuu koti baay'een itti gammada beektu kanas amma sanii dullaadhaan rarra'u namni aartis ani naaru ittiin gammada eenyu argate kan kanaaf jabaadhaa wal gaafadhaa wal jajjabeessaa walii amma dandeessaa ammi walii galtan wal jajjabeessaa wal kabajaa guddaan xinnaasaa guddifatu xinnaan jabaasaa kabajatu akkasittiin naa jiraadhaa bakka yaannu numa geenyaa wanti jalqabamte ilkaan tochootiin buqqa'inii naftu jabaadhaan isiniin jedhaa fayyaa ta'aa hin daddaaqamiinaan isiniin jedha galatooma. Gootaraan jaalalaa burqaan tasgabbii fi obsaa hundeen qaroomaa hangafoonni gorsaa warri miilli milkii warra barruun jiidhaa maddi nagaaf dimokiraasii Oromoo si'idha. Osoo gadirraan si eeganii gaararraan iftee mul'atta osoo dhuma si ukkaamsanii dhugaa ittee dubbatta kanaafan gammada garaa koof ga'ee ammayyuu nan dubbadha bagan Oromoo ta'e. Oromummaa keenyaaf reebamneerra kabalamneerra dhiitamneerra sakkaarree ba'aa diinaa baachaa jaarraa tokko tarree nu hubaniiru nu hudhaniiru nu gubaniiru akka balfaa fi gaayyaa rukuchaa nyaaphaatu nun dhorkate fayyaa beelofneerra dheebonneerra jaanjofneerra sakkaraatu arrabsoon alagaa nu godhe maraatu akka duumessa gannaa rakkinni wal guuree mataa keenya irratti dabaree wal fure kuni martuu ta'u
Aduudhaan gubachaa uleedhaan reebamaa fixeensa buqqachaa akka wadalaarree funyoodhaan hidhamaa bofaa fi qarcoodhaan cinaacha hidhamaa kunooti as geenye guddaan xiqqaa gorsa addunyaa barsiifne akkaa fi qoobsaa dhaloonni mul'ata dheeraa inni hirribaa fi diinaa boru jiidhaa nyaachuuf har'a gogduu ciniinaa kan ayyaanni abbaasaa baaree inni sammuun kabootaa garaasaa guuttachuuf du'a obboleessa abjoota dhugaa yoo dubbanne galmee haqaa bananne ilmi haadhatti falmuu nu keessaa hin dhalanne mi'a dhangaa saaqee akka ilmoo miti kan imaanaa nyaatu ilma namaa miti. Daangaan keenya dhiibamuu fi biyyi keenya diigamuu fi alaabaa keenya balleessuu fi Addis Ababaa irraa nu fageessuu fi biyya keenya Itoophiyaa salphisuu fi ijoollee keenya yuunivarsiitiitti rakkisuu fi maanguddoota keenya dhaanuu fi kondominiimii keenya saamuu fi qeerroon shoror keessa argattee kan kakattu waaqa sisi uume xiqquma hin salphattu. Qeerrootu sukkaara saamee gurgure qeerrootu neetworkii uggure qeerrootu abbaa dhugaa waale qeerrootu fayyoota sakaale afaan keelu gamadhu yaa warra qaanii gatee qeerroon hattuu qabe malee yoom ofiisaati fatee. Qeerrooni shoror keessa argattee kan lallabdu adabattee teessuu muuyaa dadhabdu qeerroon akkanaa fi akkasi jettee amma afaan bal'attu hiikaa fi kaayyoo qeerroo maaliif nun gaafattu? Qeerroon gaachana qotee bulaati riqicha daldalaa ibsaa saba bal'aati kan guyyaa fi galgalaa qeerroon wabii daangaa biyyaati abukaattoo uummataa anuu yoon callisee waa'ee qeerroo kana dacheetu dubbata. Qeerroon qeerransadhaa warra qubee dhukaasee diina gamaan baase warra rasaasa qolatee qe'oo fi oolfate qeerroon warra naqa nyaachuuf sobaan hin kakanne warra lubbuu fi lammii fi waaqanne qe'oo fi tiksuuf warra dhiigaa cabse galma yaada ga'uuf warra baay'ee obse. Qeerroon afaan qofaan miti miidhama biyyasaaf onneedhaa gubata osoodhuma dhiitamuu dhugaadhaaf dubbata malee oliif gadi deemee shira xaxuu hin beeku dhugaa boollaa baasuuf of madeessee ceequ. Qeerroon garaa saganeetu saba isaa filate bilisummaa dhahuuf ciniinsuun midhate soba qilee buusee dhugaaf karra qulleesse hayyootaaf gootota walitti kurfeesse. Qeerroon gaddummaa fi anummaa hundeen waliin buqqise ergasii nagaaniyyuu biyyatti bubbise malee bineensa miti kan foon namaa ciru warri isaaf uumaman kophaadhuma jiru. Isaan tummeeffatee dhiiga garraamootaa qeerroo waliin hin jiran ilmaannaan yayyootaa dhugaasaa yoo dubbanne galmee haqaa bananne waraabeeyyiin guyyaa nu keessaa hin dhalanne. Bishaan booressee kattaa hin fottoksu niwukilariin Oromiyaa adda tolfamni isaa waraabeeyyii fixee lammii garaachisa. Niwukilariin Oromiyaa kun maqaan isaa qeerroodha hin cabu hin baqu jabaadha feerroodha. Erga qeerroon gonfalee aarsaa kana hundaa ijoolleen hordadhaa xiqqaa hanga jaarsaa qilee ofuusuudhaaf waliin tuttuqinaa yaa sabaa Oromoon wal malee fira maalii qabaa? Ilkaan kokkolfaa keessaa wal madeessaa tokkummaa afaanii achi nurraa fageessaa. Ani ODPdhaa isa kaayyoon haaraa ani ABOdhaa kan Oromoo maraa ani ADOdhaa kan kiyyatu caalaa ani immoo KFOdhaa eenyuun nama daalaa. Ani keessaan qabu qulqulluu namaati ani daldalaan ogeessa gabaati maalla galcha surumayyuu ani qeessi waldaati dhimma kootoree ani abbaa gadaati. Jettaniin gunguminaa adaraa yaafiraa
Gaarittis yaraattis nutu waliif jira. Warra tokko taanee waliin qolnu yaa saba Oromoon tokkichuma dhiiga tokko qaba. Akka shirri alagaa jidduu keenya hin seenne maal qaba warra koo ni Oromoodha yoo jenne. Dabalee haadha ga'u namni qabu fedha ofittummaa isaatii ani Oromoodha jedha. Dabalee haadha ga'u namni qabu fedha ofittummaa isaatii ani Oromoodha jedha. Maqaan koo Hawweetan Faxxana jedhama. Asitti waltajjii kanarratti akka waliloo qopheessu kan na gargaare hojii piroomooshinii aartii Joosii baay'ee galateeffachuun barbaada isinis waan na dhaggeeffatu. Eegeennu asaasa gaafaannu waraana araara jettaare dhugaa keenya dhoksaa maqaa nu xureessa araara jettaare dhugaa lammii dhoksaa lammii keenya jeessa araara jettaare haadhaaf abbaa keenya rasaasaan ajjeessa araara jettaare barataaf barattuu rasaasaan ajjeessa araara jettaare hangaa daangaan Oromiyaa kabajamu hanga mirgi lammii keenya kabajamu falmaa sillakkisnu tasagalaan jirru nuneegini tasagalaan jirru nuneegini tasagalaan jirru nuneegini tasagalaan jirru